Assalamualaikum. Hashama hakabune oromotiya jirra jirtu adan ansa abiyi qaba abiyi nubitu jira warra oromotenya akka hidhaan hubaasu warra kan akka hidhaan hubaasu juwaati baqqaa garballee kan hugadhiisu hamzaa boorallee irraan badina kan hugadhiisu abiyi haadha tiyya je'ee haadha fixu jiru kana fi shamarran miila cabsu jiru kana rabbii isaa cabsu kana nafxanyaa hoofe abiyyiin jiidhaan abiyyi mitini abiyooti inni ammallee tota abiyyillee hin jiinaan inni nafxanyaadha inni argaa isaan feenuti deemiti miila nafxanyaa dhiqi deemi gondarii fi gondarii jaansan deemiti seeniiti miila nafxanyaa dhiqi ati aseete deemte oromoo ati bar guddaa fakkaate gidaraatu muraate xiqqishaa sanii fi bar oromoon teenya bira qabsootaa diinaaf taabar waan xiqqaa taateef seenaaf ati sanii miti dhaabbadhu adiimtu oromoo qabdee mana hidhatti galchite hoolaa kanatti tumtee qaraaqattee kana mee maal jaan oromoo haadhaa fi ilmoo ajjeelte halafarra ciisu jiru kan mee silaa as laali achi laali si hin juumbe siif hin faayidu maajuu si ajjeesu qabdi hoo dhaabbatu jitte giddii miti bara du'aa gadhiisi giddii miti jaalatteetiin haa giddii miti bara numa gadhiistaa'u silaamu gadhiista yaa nafxanyaa milile yaa harree milile adiintuun asseete maa jittaati atiin kun nafxanyaa miti garuu adiintuun nafxanyaadhaa miti an oromoo jittee maa kijibni kun sirraan dhaabbatu na fakkaata kijibni kun sirraan dhaabbatu yaa'oo kijibaa fi nafxanyarraa barattee deddeemuu jirtu kana dhaamsi kee bareedaa fakkaata garuu dhaamsi kee keessatti summii nafxanyaa baraatu kan guutuu ni ajjeesisa manuma namaa mee acaaluu ajjeesanii duwwaanuma hidhu naqanii baqqalaa gabaa mana hidha naqanii fi hamzaa baranaa mana hidha abiyyoot oromoo mana hidhaa jirtu guutuutti gadhiisi haadha oromoo shamarran oromoo daa'imman oromoo ajjeesu tumuu dhiisi hoo diddeemmoo siifi shanyii kottee duudaa morma qabnee gara gondarii abiyyi mastikoo nafxanyaa mastikoo gara gondarii mastikoo gara gondariitti mastikoo like share subscribe ram nagoda nimona haka kamna nimona jabaadha isin jaalanna Garaa nu bal'isee yaanuyi